yeroo azaanii masjida azanamu hin dhaga'u. Yeroo salaanni salaatamu yeroo quraanni qara'amu faayidaa mataa isaa kan keessaa hin qabne, faayidaa biyya isaa kan keessaa hin qabne, faayidaa amantii isaa kan keessaa hin qabne, faayidaa misooma isaa kan keessaa hin qabnetti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dura dursoo isin galateeffachuu barbaada. Yeroo keessan qaalii itti haajaa kan maatiis kan hawaasummaa danuun siinsi jiru yeroo nu kennitan asitti argamu keessaniif shukura lakum siniin jenna. Rabbi isin galateeffatu. Mata dureen hadhaa waanuma qabatamaa waaqaa biyya keenya keessaa fi hawaasa ijoollee keenya keessa shabaaba keessa jiru wal qabatee waa yeroo fi waan isan fayyadnetti fixu. Waan asitti bu'aa hin qabne isaaf bu'aa hin qabne qaama biraatiif bu'aa qabu asitti yeroo isaa fixuu fi umrii isaa balleessu akkamitti ilaalama? Keessatti kaasatan kana keessaa akka mata dureetti yoo fudhanne waa tapha kubbaa miillaatiin wal qabatee qaamni as jiru qaama biyya biraa deeggaruu qaama asii ispoortiin hojjetu asitti kubbaan taphatu faayidaan isaa waa asitti hin qaqqabu asii yeroo fi umrii ofii gubuun maalitti ilaalama kan islaamaatti jechuudha. Bismillah. الحمد لله يهدي من يشاء بفضله ويضل من يشاء بعدله والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أبولي مسلمة أكما جتا دبي أجايباتي أمني كوني فائدة متى إساكن كيسان كمني فائدة بي ساكن كيسان كمني فائدة أمنتي ساكن كيسان كمني faayidaa misooma isaa kan keessaa hin qabnetti umrii ofii nuti kun umrii keenya irraa ni gaafatamna, jireenya keenya irraa ni gaafatamna, addunyaatti kan irra hamma jiraanne irraa ni gaafatamna, tokko tokkoon lahzaa keenya hafuura keenyaatiin irraa gaafatamna. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni'mataani maghmuunun fiihaa jedheen namni hedduu ni'maa keessatti gowwoomfame keessaa ni'maan lama jedhe. Ni'maan lama maa inni as-sihhatu wal faraagh. Yeroo isaatii fi fayyaa isaa yeroo fayyaa qabu tattaafatee yoo waan hojjetin gowwoomsameera boru itti gaabbaa jechuudha. Sa'aatii isaadhaa waggaanii fi gartee fooyyina yookaan boqonnaa wahii qabu keessa boqonnaa isaa kanatti kan hin fayyadamin namni tokko shabaabummaa isaati. Akkasuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waa afur irraa ni gaafatamte waan shabaabika qabla haramika guddeessa har'a kan umrii ofii kanatti fidaa jiru dargaggoodha. Dargaggummaa kan irraa ni gaafatama. Umrii keenya keessaa waggaa 15 irraa jammarree hamma Rabbiin nu jiraachise 60-70 isaa jiraannu keessaa yeroon qaaliin yeroon gatii qabdu akka namummaattis akka gartee islaamummaattis ta'ee akka namummaattis ta'ee yeroon qaaliin misooma diinii keetiitiif, diinagdee keetiitiif, duniyaa keetiitiif, akhiraa keetiitiif yeroo dargaggummaati. Kanaafi irraa gaafatamtuu nuun jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan shabaabika qabla haramikaa jedha. Dargaggummaa kee irraa durummaa kee dura. Waan maalika ammaas horii keessaa ni gaafatamtaa jedha. Min ayna iktasabta wa ila ayna anfaqta. Eessaa akka fideet eessatti akka fide. Min ayna iktasaba wa ila ayna anfaqa. Har'a namni tokko eessaa akka kasabe gaafatamuu wajjiniin deebisee ni'maa rabbii kubbaa isa laalchifne osoo ofiillee taphatee ispoortiidha qaamas ta'een jabeeffatee illee wayin immoo gabii wayii itti galfatee gabiidhuma gartee duniyaa bilaashuma rabbiin jiru kanayyoo jechuudha itti galfata ta'e haa ta'u wama gartee namni waa itti kasabu wanni kasabanuyyuu eessaan akka kasabamu gaafatamaadha nuti halaalan moo haraama irraa kasabne nama gowwoomsine ummata akkanaan taa'ee nama laalirraa waa nyaachuun haraama bee nama gowwoomsuu jedhama. Wasaa'ilatti ilaalama. Wanni kun silaa maayin waan hojjenne argamsiifne hojjechiifne argamsiifne malee kun qarara nama gowwoomsuudha. Biyya tokko teessee biyya tokkotti nama laalee namni faranqa namaa kennu jechuun qarara. ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور نجا ربي جران جرين الدنيا سنين قوم سن ربي سنين قوم سايتو شيطان هذيك شيطان كيسا جرا وان كان كيسا ربي النجان واباسو ون إلى لو قبدن يا أبو لي مسلمة كيستي هو يا درققو ون سنين جنو يو مسلمة وفين جتا تاتا ديمسا مسلمة سري فدادا الدنيا تكنا نيجت ديفتني كافرين قوم سمينا كافر ونني أصلي سوان كنا تنتي مسايو ونني خايف بر دين كراس شغلون هرمنا مليونات ونني أكنا جنك أمين
nama istaadiyoomii keessa jiru san mee ilaalaa dama waan kana daawwachuu ilaalu salaata isaa dhiisee zikrii isaa dhiisee misooma isaa dhiisee ofii isaatii ni guddata simmoo dachii nyaachisaa jira ofii isaatii ni guddata ofii isaatii maallaqaan guddataa jira nyaataa jira inni gaasilaa haraamaaf halaalan laalu kaafira ati immoo kaafira gowuu hordofuudhaan tokkotti gaafatamta beekadhu nuyi obboleeyyan eenyu hordofna kan hordofna nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam kan nuti ittiin deemnu qur'aana keenya hadiisa rasuula keenyaati har'a kaafiraan hin ajajamnu nuti kaafiraan hordofnu nuti eenyu waan kana kaa'ee jedhaa gaafadhaa ingiliziin biyya sii keessatti taphatte jarmaniin biyya sii keessatti taphate ati oromiyaa keessatti illee taphatamne Itoophiyaa keessatti illee taphatamne osuma ta'e iyyuu jechuudha osuma waan mallaqa argamsiiftee biyyi kee ittiin gargaarame sabni kee ittiin gargaarame amantaa kee wayii ittiin gargaarte haa ta'u garuu amantaan sun gowwoomsaadhaan gargaaramu hin jiru muslimni gowwoomsaadhaan nama gargaaru hin jiru nuyi gilxii maamne waan faayidaa qabnu namni muslima ta'e waan faayidaa qaama isaa qabu waan faayidaa amantaa isaa qabu waan faayidaa diinii isaatiif qabu waan faayidaa duniyaa isaatiif qabu fayyaa isaatii qabu amma namtichi tokko gizee akkanatti ta'u fayyaadhaaf illee tolu qaamni sossoo'uutu barbaachisaadha beektee fayyaa keetiif illee tolu aqlii keetiif illee tolu aqliin kee gara biraa baaraa beekadhu wanni inni fakkaraa jiru maa inni من تشبه بقوم فهو منهم جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم نمني قومي تكو جالته إسان الراهي معناه كان أوقف فسر العلماء مال جلن يو جالل اسمه أوقات هجيت سنة جالته جرى سنة جالته سير كافر ما يشوله هذا يو نيفمو أكسمان جالته ملء كبرين جالنه جرى سنة جالنه أكسمان ومسنا بيتشا إلى علو بيتشا جالته ده إن كفر وحرام أجدا بكذا كان كذا mee qalbiin nama kanaa eessa jira sammuun nama kanaa eessa jira yeroo sa'aatitti kana fixu immoo sa'aatitti kun sa'aatii salaataa of keessaa qabdi obboleeyyan sa'aatii akka nama muslimaatti waa zakkaraan of keessaa qabdi akka muslimaatti waa baratan of keessaa qabdi dargaggoon kun kan mataa isaa fayyada maatii isaa fayyada biyya isaallee fayyadu ture bar asirratti wanti baay'ina ajaa'ibu nama gaafanne ofudhe baay'ina miidiyaa irratti gadduu kana of balleessan of beeksisuu waa'ee jira ani wanti irra caalaa na dhibu qaamni nama ofudhu kanaafi iyyee birmatu kun namoota yeroo koon ittiin dabartee tapha kubbaa miilaa yeroodhaan balleessu yeroo fiiguu kanaan akkuma tokkotti ilaala akkuma nama ofudhuudhaaf finyoo fudhatee fiiguutti nama kubbaa ilaaluudhaan yeroo ofii umrii lamiti maasaatiin namni murakkaba saatiiti miti har'a yeroodhaan amma of fudhee of ajjeesee fi nama suuta of ajjeesuu ta'e malee of ajjeesaadhuma kunis ilaa diinii ofii ajjeesaa jira yeroo ofii ajjeesaa jireenya ofii ajjeesaa gaafa dhaqee namni kuni tokko jaalalli kanatti naqamee nan hamma dulluuma isaallee dullacha isaallee kan gargaarutu jira maalaa ijoollee keenya maalirratti guddisna isaarraa yaannu nuti abbootiin hogga kana taane ilmaan nu jalaa dhalataa yeroo kana dhala keenya kana maalirra guddisaa irra nuti akka muslimaatti wanni nuti irratti guddisnu tarbiyaan keenya maa inni islaamummaa irratti ijoollee keenya islaamummaa irratti rabba'uu qabna haala rasuula rabbii barsiisuu qabna haala sahaabaa rasuula rabbii barsiisuu qabna beeyta amma kan inni barbaadaa jiru haala ummata Yahudaa ummata Nasaaraa zaatii isaatiif qaama isaati har'a ijoolleen keenya amma mee sahaabaa rasuula rabbii maqaa isaa himi ilmaan rasuula rabbii maqaa isaa himi azwaaja rasuula rabbii maqaa isaanii himi soo jette hin beektu Abubakriin hamma kan ummaara turanii amma yoonii khulafaa raashidiina hima hojii isaanii hima mee qabsoo isaanii hima soo jette kan hordofamu kana miti kan hordofuu qabnu kana bar haala rasuula rabbii siira rasuula rabbii kan osoo gaafanne hin beektu ammoo kan jala kanaa hoo tokkoon himti idan gilee keenaa jireenyi keenya badaa'iraa islaamummaan keenyas badaa'iraa rabbi sodaadhaa jechuu ummata keenya dhaamna inni isaan laaluudhaaf sa'aatii meeqatti gubaa jira yeroo azaaniin masjida azanamu hin dhaga'u yeroo salaanni salaatamu yeroo quraanni qara'amu namni kun har'a osoo sa'aatii hamma kanaarraa umrii kee keessaa yeroo kee keessaa kottuuti sheeka tokko darasaa tokko bira taa'iti darsii tokko fudhadhu mee ahkaama shari'aa irraa tawhiida irraa siiraa rasuula rabbii irraa waa baradhu osoo jedhan hin naqabu. Biyyoota akkana nu goobsan biyya faranjii kana argaa jirtu iddoo jirre jirannu jechuudha. Dhaqaa dhaqanii nama sa'a godhanii ofii nama ta'anii biyya addunyaa gurgurataa jiru. لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون إن كنتم تعقلون يو عقلي قباتني بسني الرا جرتين كنجد فسادك سني بدي كسني الرا قد أهبتوا إسنتي ما يرتني هم أجرا يو عقلي قباتني بنو لقا أجر ربي يو عقلي قباتني فبوليان سلا وانتمو يوم برباجسو
jara kana argaa irra dhagaa jirra waan isaan durii irraa jammaranii nabiyyi keenyatti waan isaan godhaa turan amantaa keenyatti waan godhaa turan sahaaba rasuul rabbitti waan godhaa turan deebi'anii hadhaa deebi'anii nullee walitti garagalchanii muslima akka inni ulama ajjeesu akka inni du'aata waan barbaadite godhu kan kana kan godhe eenyunni isaan ni beeyta isaan kanatti daggafamuudhaaf harki rukutamee qabeenyaan baafama abboleesso warri qabeenyaa qabdan fan rabbii keessan sodaadhaadha abbaa miskiinaa ta'a boo abbaa haadha hiyyeessaa ta'a abbaa miskiinaa ta'a mana cabe irratti ijaara mana irratti ijaara dhukkubsataa dhaaf falankaa kennaa akkamsiisaati yaa dargaggoo keessatti yaa shamarran rabbi sodaadhu umrii dargaggummaa keetii kana irraa gaafatamta waan shabaabika jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam qabla haramik dargaggummaa kee dullumaan duratti jedha isii kana rabbi haa sodaannu gatiin dargaggummaadha akka namummaattis akka amantaattis waan jabduu gatii guddaa nama kabalchiiftuudha isii kana irraa kan gaafatamne wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh